Tan baduu isaa keessaa harka qabaadhaan. Akkamitti galaanaan akka baduu godhaniifa. Asaggeeffadhu borifan. Ma akkamitti akkatti yaaddeetan akkas naan jetta. Naaggeeffadhu sin jechaan jira miti. Kanaafuu amma kana keessatti amma tokko nan gashu amma fakkeenya nama lama badne miti. Kanaafuu nama eenyu qulqulluu miti. Eenyu qulqulluu miti. Eenyu harka keessatti qaba jechuudha. Kanaafuu anis shakkuun kun normaal no. Qobaatti qulqullummaa kee beektaa taanaan wanti shakkii maal rakkoo qaba. Maal jechuudha hojii koo malee akkamitti akkas dhayitee na shakkitaati. Ani maal godhi jedheen galaana balleessa yeroo sanarraa dhimma maalan qaba? Maatani ani shi keessaan qabdu taanaan ati dhimma kana keessaan qabdu taanaan maaliif akkas of shakkuu dandeessitti? Deemtetti kana ikkoma waa'ee shi kophaayoo mamma maqaa fudhaattee ati maqaa keef dhiphachaa jirtan immoo inni baduu safa. Ash borifan nagaan oli asii dawwala miti. Haruma kana jechuudha siin dawwala. Kanaafuu deemee kan asii deemu. Yaada biraan qabdu miti? Ifa akkasii. Yaada biraan qabdu? Nan qaba. Yaada biraan qabdu? Baay'een qaba yaada. Garuu maa gochuu hin danda'u maaliif ani ko akka nama guddaa taa'ee si wajjin mari'achuuf hin dhufe malee akka deebistee dubbiin natti zoorsituuf miti bar. Kanaafuu amma borifan irra deddeebitee mataan dhukkubsi. Mataan si dhukkubsaa laa sanuu? Jaanjoftee nan jaanjessi. Dhugaa dubbachuuf. Akkasumatti deemba naa deem baqa. Homaa nagaas nan gaafate deemnarra deem. Qaxarii deem naa sinda waliin deem baqa narra. Mina ayna sanoo bageeta. Ashama akkam jirtuuf kabajamtoota daawwattoota keenyaa bakka jirtanitti nagaan isiniif haa ta'u jecha ani nagaa kooti. Samoona kana immoo walirraa banneerraa si yaadeera na yaaddanitti ta'etumaan abdii qaba. Na dhimma nu balleesse dhageessanitti ta'etumaan yaada. Wanta nu balleesse nima beektu ta'etumaan yaada. Innis dhimma galaanaa tokkotu akkatti nu balleessee jira. Innis erga badee bakka deebi'ee dhabame kan torbe lamaaf deema. Uumaan barbaada amma hin danda'e waan hin calliseen qabu hin teenye barbaadutti hin jira isa argachuu hin dandeenye hagammaati. Harka eenyu akka galeen beeku qaama biraa haa ta'u noormaalii nama haa ta'u eenyu akka isa affanii hin barre bakka galaanaan jala badee jira. Innaa waanuma kanatu xiqqoo yaaduu natti uume waan godhus wallaalee waan jedhus wallaalee. Baay'ee dhiphadheen jira. Baay'ee cinqameen jira. Maal akkan godhu isaa hin beeku. Maal akkan jedhus hin beeku. Bichaa laaqam. Eenyu akka dhiphina koo kanarraa quuddate bakka inni jiru baree biyaansi azziraa isaallee sun dhagahee boqodhee tanan jiraadha. Boqodhee taa'uu nan danda'a ture garuu amma bakka waa'een isaa waan tokkorra waan hin geenye bakka yookaan azziraa isaan barree wayii jiraachuu isaan barree wayii dhabamuu isaa hin barree kan inni jiru hin beeku. Dhiphina guddaa keessa galeen jira. Namni na hubatu hin jiru. Hin beeku baay'ee ulfaataadha waan isaa maal akkan godhu isaa hin beeku. Barbaadaman jira garuu bakka eenyu akka isaa affan hin beeku. Affananii ta'uu qabanii ta'uu maal akka godhan hin beeku. Dhabamuu isaa qofa hin beeka. Maddi isaa maal akka ta'e hin barree. Eessatti akka badee hin barree. Maaf akka badeellee hin barree. Asan naqachan naqanaan hin jennee manaa baheedhanii achuma nafe naan jedhan. Naafillee hin bilbillee. Bakka ani hin beeku maal akkan godhu isaa waa'een galaanaa baay'ee natti ulfaachaa jira. Beeku jechuun karaa qaama seeraatiinis barbaaduuf yaallee irraa karaa isaallee tokko hin jiru homaa takka argachuu hin dandeenye. Noormaaliis immoo barbaadaa jirra homaa takka argachuu hin dandeenye maal akka goonu isaa hin beeku. Hiriyoon isaas anis baay'ee barbaadaa jirra itti dhama'aa jirra argamuu hin dandeenye galaanaan dhabame bakka inni bu'ee dhabne qaba. Bilbilli isaan hojjetu mana isaa illee mana hin jiru. Maatiinlee gaafannaan maatiinis akkasuma barbaadutti jiru bakka inni bu'ee dhabame nuun jedhanii. Isinis akkuma argitan yaa viidiyoolee torbee lamaan dura bakka inni gadhiisee ergasiillee sin deebine lafa inni bu'ee akka inni ga'e hin dhabame barbaadamaa jirra barbaadutti jirra eenyu wajjin akka haasa'u eenyu wajjin akka barbaadu hin barreen illee dhugaa baay'ee ulfaataadha wantichi waan kamiifuu ani hin barre waan isaa innaa galaana barbaadutti jirra miisti harrammoo ifa dhawaamee jira maal akka goonu hin beeku isuma wajjin illee amma tokko hin barbaanna dheetumaananii waan tokko haasofna dheetananii ifa asitti waamee jira maal akka jedhu isaa immoo hin beeku innis qubaan qaba waan ta'eef innis akkuma koodha
waa'ee isaa waan beekuu qabu eessa akka jiru hin beeku waliin akka jiru hin beeku waan ta'eef waa'een isaa illee xiqqoon dhibbisee jira innis dhiphatee jira akkasumas yeroo sanis illee baddee jirti ishiin illee maal akka taate hin beekne hin beeku waa'ee ishii illee ani akkas qixxee achuun gadi fageenyaan hin beeku maal akka taate hin beeku kan Galaanaa qofa hin beeka Galaanaan immoo maal akka ta'e hin barre ammas itti faa eegaan jira waanuma kamiifuu ifaanaa dhufuutti mee waan jiru wal mana haasofna baay'ee dhiphadheen jira baay'ee madadhabeen jira bakka jechuun sinitti hin danda'u baay'ee enerjiin koo bu'eera hin beeku isa akka argama isaan akka argachuu danda'u hin beeku kanaafuu mee waanuma kamiifuu ifaasitti eegaan jira yeroo na dhufu kaameraa kophanii walitti deebinaa nagaan naaf tura haasofna innis waanuma na mudate kanatu isa mudatee jira maal akka goonu hin beeku innis akkasuma natti fakkaate waanuma akkasii keessa jira kan sa'aan koo osoo dhiphattuuti immoo kan sa'aarraan naaf dabalame ifa dhuftee maali maraadheen maraadheeraaf nama maraatitu qofaa isaatiire nagaadha miti nagaa maaltu jira hin jiru nagaa maaltu jira jetteetu nagaa maaltu jira taraa maraachaa jira dhiisee dhuga dhiisee maal gochuu dandeenya jetteetu nutti fidee nutti ajajeen maaltu jedhee maal gochuufi waan akka kana ayyaanni dhugaa waaqa ani hin beeku maal akka isaan mudate dhugaa ani hangalaanaa osoo ibboonatti ta'ee jiruuti kan yeroo san immoo gaafa nagaa waanuma dubbadhu wallaalee bar jedhu wallaalee bar Galaanaa faana walii dawwaltu miti hin jedhe isaa walii dawwal hin jiru dhabamee bar torbee lamaaf deema dur kanaan tonni hin deemin osoo hin deemin immoo eekaa wajjin waliin haasaa ture dhugaa dubbachuuf waan akka yaadaan jiru hin beeku dhugaa waaqa kana jechuun bakka waan hundi bitaan itti galeera si qofaatti miti hunduma keenyatti galeera barifa akkamitti seete wanti yeroo sunii fi Galaanaa wal bira gahee hin beekne wal bira gahanii haasa'anii man beekanii iyyuu akkamitti yaaddetta guyyaa tokko takkatti gol fudhatanii badan ani nama hin shakka hundi keessan hin shakka dhugaa dubbachuuf hunda keessan hin shakka dhugaa akkam badinsa shirratti moo jechuun ani jechuun siitiin illee waliin agarru miti iddootti wal agarru hin qabu kana beeki harma wal agarre kun Galaanaa fi Galaanaan bannaan jechuudha kanaafuu amma eessa dhaqanii dubbiin amma nama hundi irra deemeen nan gaafadha dhugaa dubbachuuf gaafadhu maaliif shakkuufis mirga qabda dhugaadha manni amma kana keessatti borifan ifama naa godhi malee jechuudha hankee jaalallee godha miti lamaan keenya jaalalleen keenyatti bade kanaafuu Galaanaan eessa dhaquu danda'a kanaan dura wanta sitti mee qaba ati waan itti dubbatte qabda baay'ee tachuma na fedhanii bareen waan itti dubbatte qabda waan walti dubbanne hin qabnu normaalii nagaa turre bar nagaa yoo ta'e jechuudha yoone fuula yoo dhabdanitti ta'e yoone masfaraarraa wayii jiraate masfaraarraa kanan shakku jiraate mucoo jaalallee koticha ture sana amma lamaan keenya sa'aatii kanatti yerootti wal jagatiin lamaan keenya yerootti barbaadudha kanaafuu wal faana barbaanne wal faana deemnee barbaaduuf duraan isa wal qulqulleeffachuu qabu wal shakkinaadha na shakkite eenyutu namaa bara kana borifan bargita namni amanamu hin jiru nama amanuus xiqqoon ulfaata garuu immoo jechuun yaa'u keezii walitti nuuf hin qabnu kaa'amma jechuun allaa ishee waliin amma fakkeenyaaf ani yeroo san keezii sin lama miti amma waa'ee yeroo sanii miti ati Galaanaatti waa dubbatte taate jechuudha akkuma durii keessan jechuudha Galaanaatti waa dubbatte taanaan dhuguma dubbanne faamaa takka hin dubbanne baay'ee tafeessa bichaan beekan nagaa turre ammas jechuudha yeroo akka yeroo darbe piraankii san irratti godhe maal naan jetta taanaan yeroo saniif Galaanaaf badanii jechuudha piraankii maal jennaan jechuudha aaraa yamen piraankii ande ደግሞ ati moo walirraan buudhu kana beeki qalbii miti amma yeroo qalladu miti kanaafuu maal dubbatte sa'aat sanatti guyyaa sana homaan dubbatte nagaadhaan turre homaa takka lola tokko illee hin qabnu nagumaa isaa turtani nagaadhuma rakkoon tokko hin jiru dhugaa geetaan dhugaa waaqaa rakkoon tokko hin jiru garuu immoo badeeruma isaa qofan nagahee baqqaani baduuma isaa qofan nagahanii maal akka ta'e eessa akka dhaqe hin barre sombare akkuma afanni padhaan sombare bakka inni jiru sonni bare biyaansi koo jiraachuuf dhabamuu isaa iyyuu hin beeku barifa lubbuun jiraachuu isaa iyyuu hin beeku baran amma ko aaruun dandeessu kamitti aaruun dandeessu kana murtoo tokko fudhachuu hin dandeessu kanaafuu borifan akkamitti lafaa ka'ee baduu danda'an jedhem Galaanaan akkuma si dhibee na dhibee barra akkuma si dhibee na dhibee ramananillee akkuma si dhibee na dhibee ramananillee maalan godhashi akkam goonu shi akkaman godhashan ikkoo waanan godhu dhabnanan si waamee baramma akka yoo barbaachite sikkoo waliin barbaadaa turreetu yoo miti namoota baay'ee wajjin barbaadaan ture indoo mani qaama seeraa bira iyyuu deemeera jechuudha garuu immoo argachuu hin dandeenya gaamma garuu borifan yookaan
kan prankiya yooni mudi waya tananicho borifa walfid mudi maaltu jira lafarra walfid jireenya irratti mudiin jira amma kana yaadime takkaatti namoonni wal bira gaanii haasaan hin benne tokko waama gaariillee waamama walfaan haasaan hin benne takkaatti lafaa ka'anii gaafa bada yaadimesh ayaan akka yaada kootti namichi sakshi isallee kan balleessa keezii bira isallee kan balleessa waan biraa ta'ee yaada malee isaa walitti dhufanii takka wajjin baduumma kun hin yaadamu tasuma yaadamu ani kana yaadu lamaan isaanii garagara ba'anii baadanii ani san beeku garuu akkamitti kana baruu dandeessire kage lamaan isaanii garagara ba'anii akkan shakkutti akkasidha maaliif beektaa miti akkana bakka kanatti koo wanta nama shakkisiisu tokko hin jiru barifa walitti dhufeenya hin qaban bara ijoolleen kun yoo walitti dhufeenya hin qaban ta'eyyuu maatti beektati nama dhamati isaan moo beektati ka walitti dhufeenya qabaniif hin qaban isaan nan beeka galaanaan nan beeka miti galaanaan koo nama anaaf yeroo san caala koo galaanaan beeka asis immoo galaanaa caala yeroo san beekta miti icciitii ishii duuba ishii baagiraawundi ishii maal akka jiru hin beekta kanaafuu galaanaan ishee wajjin walitti dhufeenya tokko illee hin qabu argitee beektaa Gaaffii naan deebisi. Ikkoo taadatu kun ikkoo yaani kun sirrii miti maaliif beektaa galaanaan akkasiin godhu. Gaaffii naan deebisi. Dhugaa dubbatu. Wanta jiru wanta dubbatamu. Ati mana ishii deemtee argiteetta? Nagarre. Hin deemne ilaalle hin gaafanne? Gadda walii haasofne nagaa fayyaa wal gaafanne wal faana haasaa turre haata tokko malee waan bira wal faana haasofne garuu galaanaan dhiiradha waan ta'eef waan barbaade raawwachuu danda'a waan barbaade. Ifa yookaan si waliin rakkoo wayii hin qabu suuqii wayii sirraa qabaate nan baafadhaadheetu kana gochuu danda'a. Yookaan ana wajjin ishi normaalee ana aarsuuf immoo akkamitti yeroo san wajjin walitti hin fakkaatu kun. Ani garaa gabbiti bitaan itti galeera waan hundi boriifan bitaan itti galeera dhugaa dubbachuu. Ani waan godhu dhabeessi caala yoo nuti dhiphachaa jira bariifaa jechuun ati hin beektu amma na argitan malee koo biyaansi koo yaani koo kiyyatu caala ammoo beektamni. Dhiphinni isaa koo ankootu caala bara. Ati amma tokko dhiiradha hin dandamattayyuu waa'ee yeroo san kana hunda si dhiphisa. Isheen akkuma durii isheen deemtee dhuftee dhuguma baddee turte. Jechuun narraa fagaachee turte itti bareera normaal garuu as sa'aatii kana dhuftee maqaa kootiin dhaattee kan ishee badduutu na aarse. Maqaa kootiin dhaattee kan ishee badduutu na aarse malee oma tokko nan garra. Baddee baduu baatte maaliif seete kanaan dura isheen deemtee diga. Kanaka ikkuma waa'ee shikoo baay'ee mammaa garuu maqaa kudhaattee ati maqaa keef dhiphachaa jirtan immoo inni baduusaaf akkamittan baduusaa keessaa harka qabaadhaan akkamittan galaanaan akka badu godhaniifa asaggeeffadhu borifan akkamitti akkatti yaaddeetan akkas naan jetta naaggeeffadhu sin jechaan jira miti kanaafuu amma kana keessatti amma tokko nan gashu amma fakkeenya nama lama badne miti kanaafuu nama eenyuyyuu qulqulluu miti eenyuyyuu harka keessa qaba jechuudha kanaafuu anis shakkuun kun normaal no qofaatti qulqullummaa kee beekta taanaan wanti shakkii maal rakkoo qaba. Maal jechuudha hojii koo malee kamta akkas dhadheettee na shakkitaati. Ani maal godhi jedheen galaanaa balleessa yeroo sanirraa dhimma maalan qaba? Maafani ani shi keessaan qabdu taanaan ati dhimma kana keessaan qabdu taanaan maaliif akkas of shakkuu dandeessiti? Ani of hin shakkine sitti akkas naan jechaa jira bara. Indee maaliif akkas taatare isheen? Maaf akkana naan jetta akkamitti akkas naan jetta? Ijji gamna dura boossi jedhan. Akkas akkan ta'an. Dhugaa borifan. Maal odeessaa harta ifaa? Anaaf jechuudha. Yilillee dhugaa waaqasin jedha. Ifaan si dhukkubaara. Yooni muudii biraa keessa wal keessi. Muudii maal taate ani baduu isaanii irraa keessa harkaan qabu baduu isaanii keessa harkaan qabanii. Dhimma hin qabdu taana maaf na shakkitattareetti amma. Akkamittiin na shakkuu dandeessati sammuu akkamittiin herreega maaliitiin na shakkitayyuu ati. Qo'aati of beekta waan. Sirriittan of beeka dhibbaan dhibbattee. Naas maasii beere qulqullummaa kee beekta taana callisteen. Qulqullummaa koo yeroo na xureessitu qulqullummaa koo malee yeroo na xureessitu na maaliif irra deebitee na gaafachuu dandeesseesh? Ani koo haga nama tokko akka hiriyaa kooti natti dhufta akka wal beeknutti biyaansi na gargaarta laa jedheetan ani koo furmaata sirraa barbaachaa dhufe malee maal goona kan jedhu sana waliin mari'annaa dheen malee koo akkatti dubbinatti naannessituuf miti bar. Amma sanas haa ta'u kanas eenyu qulqulluu miti irra deddeebiin sitti ma eenyu qulqulluu miti. Isa of shakkuu dandeessa haadhi hattuun intala naman tola Oromoon. Lamaan isaanii jaroottiin sun lamaan isaanii dhufanii waan ta'an hundumaa gaafa nutti kana beeki. Eessa akka deeman wanta ta'an gaafa nutti himan malee qulqullummaan eenyu qulqulluu miti. Eenyuyyuu qulqulluu miti jettanii nama jiraatu wajjin nama shakkitaa jechuudha. Kanaafuu borifan yerootti walitti qaccaquu hin qabnu jarootti kana yerootti argannu malee. Ikkoo ati immoo dubbii naannessaa harta kana dubbii galabbaxaa harta bara akkamitti yaaddaa iyyuu maaloo ifa. Maaliiti maal garuu maaltu si tuqa. Akkamitti akkas jetta iyyuu ati. Waan hin godhu hin qabu. Abbaa barbaadde shakki kaadhee miti abbaa barbaadde shakkuu dandeessa otoo hin balleessa ta'e otoo isaan as kata'e maal gochuun dhufee si gaafadhan dhimma maal asirraa qabu dhimma koo isaa wajjin fixadhu maaf akkana naan jettaati. Ati shakkuma keessa. Ani jaalladhe tanan akka galaanaan baduun godha. Kan yeroo isaan illee nan laallatu ani dhimma ishiiti garuu dhimma ishiirraan qabu ani. Amma hin beekamu
amma tokko nangash raifa beekan nangash timi ko nama guddaa moo daa'iman siin jedhani qoy ani shakkuu gootti nama guddaa nama xiqqoo maaltu fidaan jedhe ani shakkuu gootti akkamitti yaadde akkamitti urreegdee tokkos naan jedhe amma nan ciqaccaqee kana mana gaafatte miti annan deema siin deema akkana deemtu jirtu baraka Mariyaanuu fi akkamitti gaarii biraa keessa nagalchaa jirta bar Mariyaan taanaan immoo beenuun teenye kaafee ho'isee Mariyaan ash borifan nagaan oli asii dawwalan miti haruma kana jechuudha siin dawwala kanaaf deemee kan asii deema yaada biraan qabdu miti ifa akkasii yaada biraan qabdu nan qaba yaada biraan qabdu baay'een qaba yaada garuu moomaa gochuu hin danda'u maaliif ani ko akka nama guddaa taa'ee si wajjin mari'achuuf hin dhufe malee akka deebistee dubbiin natti zoorsituuf miti bar kanaafuu amma borifan irra deddeebitee mataa na dhukkubsa mataa si dhukkubsaa fi jaanjoftee nan jaanjessi dhugaa dubbachuuf akkasumatti deemba naa deemba homaa hin agaas hin gaafate